sodaadha jee hin beeku jechuudha. Andaan giseen arrabsitan bareedaan deemaa jira. Natti muddaa dantaa keessan injaan irran kaa'inne jechuudha. Sigalee namni hedduun nama jalaa callisuu qiyyatti na dinqisiifata waan biraa waan Oromoof sagalee ta'e malee san qofa osoo hin ta'in nama jalaa bakka akkamitti dandeessee callisti. Ati bar nama koomantii jalaa miti aan viidiyoon irra hojjetanii mana irratti bananii viidiyoon aan hin qabne Google keessaa fidanii wanti isii bee jinni isii bee jaanii wanta miidiyaa kana gubbarratti nangoone ondaam Oromoo keessaa TikTokii namni akka kiyya jalaa gubate hin jiru miileenaan 700,000 na jalaa gubate namummaan Oromoo walitti gurmaahee jechu TikTokiin irratti gube garuu an Oromoo hin jibbine because Oromoo keessa baalageen jirti gaariin hin jirti jee waan furadheef malee ammallee Oromoo raabdii muran Oromoo naarrabse jee Oromoo hin jibbine Oromoo naarrabse jee Oromoof sagalee ta'uun dhaabne Oromoo naarrabse jee ganda habashatti hin gorre Oromoo naarrabse jee akkaataa kiyyarraa hin gorre akkuma kaleessa deemutti hin deema jechuudha. Istiin ammallee naarrabsa rakkoon hin jiruan. So akkana ta'uu qabdaati. Sigalee ganaa namni si arrabsa gisee guddataa jirtu si arrabsa lubbuu. Biiftuu dheengadda kun arrabsanii miidiyaa irraa baddee boochee hoottu jee anaatu of duuba deebisee rakkoon hin jiru hoottu arrabsamuun numa jirti jeeni jechuudha. Maybe kana caala ganaa mana namni sitti banuu danda'a. Sitti bananii TikTokii irratti namni mana banatee quuftuun akkana gootee quuftuun akkasi gootee waan ati hin qabne hunda sirra kaa'uu danda'an. Gisee sana ta'u ajjeestaa. Ifin ajjeesee itti agabbaatee gisee akkas godhan. Waan booda dhufuun si himuu jira bar. Gisee sana amma nan akkam gootame. Ni quuftuuti yaa. Isaan inna namni tuni heddu keessaan dhufanii namatti barreessan. Waan hin taane namaan jedhu. Bulookii maaliif uumame? Maal arrabsan isaan? Bulookii gootara keessaan dhufanii keessaan miti warri sagalee nu qabeen arrabsu jira. Kafooloo irraan xiqqaate akkana yoon si arkee ni laaltaa minishaanii si tumsiisaa kanaan jawfaatu jira. Yoo ati qilxib shin kaalaalkush warra naan jawu jira. Fuudheetiin buloo godhaan yaanta qilxib no misabbaru inshaallah. Ani inni qilxibii na cabsu ammaan nyaadhee guddadhee inni maal nyaatee guddate kana cabsuuf. Jeetiin buloo godha jechuu gaafa ola garree anuu ana jee. Sigalee ka harkan na dhaalatti na dhufe firraa dhorkee jechuu. Ka miidiyaan natti deeme immoo buloo godha. Ati Oromoo miti faannaan jedhan yeroo baay'ee. Micoota na ijoollummaa itti jira wallaahi laasii. Wallaahi dhuguma ati Oromoo miti naan jedhan. Yani naadeenii tinnish yani birraa birroo dhagee. Wallaahi ati ijoollummaa si jira lubbuuti yaa dhagee. Rakkoo hin jiru ati Oromoo miti isaan Oromoo siraa fudhata Oromummaa. Dhiisi bakka ishii qoftu. Namni gisee akkana ta'u daranuu isii aarsuufaaf arrabsan uummanni keenya ni beektanii waan takka waan namni dhiisi jeen kanarratti irratti goggogu fedha. Namni waan ati hin feene tokko jala deema laal namni waan ati dhiiste yoo ati dhiiste gansi dhiisan yoo ati hin dhiisne daranuutu ajandaa bantaa fiti yaa qoftuti akkana hin jeen ati Oromoollee Oromoodha laalati. Sigalee fuulli keetu Oromoo ta'uu ni beeksisa bar. የፊትሽ አቀማመጥ ራሱ ኦሮሞ መሆኑን እኮ ይናገራል። የአይንሽ መውጣት የከንፈርሽ የአቀማመጥሽ ያነጋገርሽ ዋሜቅ ሀቢብቲ ኦሮሞ ተው ሰኑላል ኦሮሞ አባ ብያተው ወንጌኒ ቤሲስታ አካታ ዲቴሴራ ቤሲስታ አካታ ዲቴሴራ ቤስቴኒ ናት namni ኦሮሞን ተይዮ ማከስ ምትበር እና ይስን ብራሱሮ ቦ ፍለደ ቦኛ ሀቢብቲ አንጋፎን ቦ በርባዴ ወላሂ ገጩ ፈዴን ቦ ማኔ Imimmaan kiyya agarsiisu akkam imimmaan kiyya agarsiisu asirra taa'ee yoo akka tasaa miira keessa feeseenee osoo dubbatu jiru imimmaan natti bu'ee achumaan cufadhee baala ayviirraa. Sigalee akkas ta'uu qabda. Ofiinaa tuqanii kan namni boommoo dhufanii isinitti himan. Kana caala hammaatis dubbii teenyarran darbine hayaa jeetiti. Dhiiseetiin jira kana booda jee malee ammas gaa osuma si himnu deebistee akkana na godhan hin jeeyin bakka dhiisi. An amma osoon taa'u jiru arrabuma takka harkaan jiru bar. Inna kana bar isaan dhiisan. Maagi amma. Inna si deemtan jammaran wallahi isin lukochi fuutan inna si jammaran. TikTokii kanarra ni taa'aa miti. Wallahi mucayyoon tun carroomtu uummanni Oromoo sagalee qajeelaan ta'eefi. Jala deemee agarraatti illee sababa isii namaan ijoollee laayif irra kan ta'e godhaa jiru. Sababa isii bara. Namni hin beekne meeqa dhufee sappoorti godhee meeqa hin beekne diyaaspooraan.
namni martuu mararamee jechuusi. Ati Oromoon hedduu sappoortii godhe asirra nama meeqa hin beekti kun homaa kan abbaa kanaa namni namaan jedhu hin jiru. Dhugaasii maal? Qarqaarsumaa yoo ati fidde dantaatee ati siin jedha namni amma soka biraaf boru fidanii dhufan wallaahi isin dhaga'u namni hedduu takka si jaalata ummanni kuni. Leebilii ummanni Oromoo kun sii kenne gubbaa kanarra si kaa'e bakka sanii ufin sochoosin. Ati ufuma keetii uf tuqaa jirta. Deebii nama arraba namaa waa'ee arraba namaa haasofte. Nuti barka Oromoo qarqaarru. Haadha keenya fidanii haadha namaa biraa fidanii ittiin kadhataa turan yaa abbaa iluu jedhanii abbaa iluu jedhanii fidanii piikcharii nama biraa nama huccuun ciccitte ittiin kadhatanii bar takkaa dubbadde beekan Oromoo kana na godhan jedhu maqaa hin dubbadhu jechuudha si gala musin galle waan namni lama sadi asii afaan tiktookii komentii jala afaan sibbanu an akkana yoo jettu jechi ati jettu kun sooshaal miidiyaatti namni hin qabata bakka sii dhabaa deema namni si kabaju namni si jaalatu leevilii keessan gabbuusaa deemta sirraa hir'isaa deemate nama reef daa'ima lafa ol guddataa jiru hin jarjarin guddataa jirta fooloorsiin kee ol dabalaa jira nama meeqaa kunuu hiree bar maakii wajjin kana wal baratti amma Oromoo meeqa jira jala 3,000 yookiin Oromoo meeqa tiktook irra jira ka namni gorsaa iyyuu hin arganne ka gorsa barbaadu meeqa jira namuma gorsa argadhaa jedhee qarqaarsa argadhaa jedhee dubbatu qoftu wallaahi dhugaasii hin jiraan waan akkanaa kana siin dura illee siimeen boocha maalii tiktookii irraa kana keessaa bahi wayita haasawitullee qajeelaan haasawii hin guddattaa yoo ati kabajaa qabaattee asirratti waan gaarii dalaydee dubbattee yoo miidhamtellee cal'iftee obsitee dabarsitee jette guddataa deemte kunoo maakii ilaalime namni akka isiitti arrabsamu hin jiru tiktookii kanarra wanni isiin hin jedhamnu hin jiru faamilii ta'e isii ta'e waggaa meeqa guyyaa takka gabbaatee nama takka deebiin deebis cim calliftee bira tarte jechuudha. Osoo arra isiin teettee namaa wal arrabsite bakka kana hin jirtu kabajaa kanallee hin qabdu nuu bira jiru kunu kabajaa hin qabdu jennaan yoo bira teenne malee. Hiigale isirraayyuu fakkeenya fudhadhu. Callisii yeroo tokko bari hiigale jabinna jechuudha. Jabduu taata calliftee loltee gabbuu taa'u jechuudha. Kiiloo kee gabbuufta jechuudha. Kiiloo kee kiiloon kee gabbu'aa deema jechuudha. Yoo calliftoo nama si arrabsu kana wallaa guddataa deemte. Yoo amma ansuma hima akka biraazaritti akka amma godhattu kana yoo ati itti fuuftee itti warri si bira jirullee sirraa gora gurguddaan kun namni illee sirraa gora ati ammoo bakka iyyuu geettu gabbuutaa jechuudha sooshaal miidiyaa irratti yoo guddisuu barbaadde qajeeliiti yoo taasifitullee ni ijaama yoo aartillee akkuma nama argine komentii kana callisime yeroo sit dhufan sitti hin balleessan hin jenne bar namni nama arrabsa hin arrabsamuu hin jettu sooshaal miidiyaa dhufte akkami sooshaal miidiyaa irra dhufte ani arrabsamuu jettu nama sheeka arrabsu nama qabsaa'u arrabsu nama du'e ati warra waaqoo faa qabrii baasee jaarraa faa qabrii baasee asirra fidee nama du'e irraa yoo ajaa hin qabne mataa gad deebisee arrabsu atiin tun tasirra teettee taphataa ooltu nan tuqinaa watte dogoggora guddaa yoo miidiyaan beeku jette malee in arrabsamta kana caalaa arrabsamta borulleen arrabsamta maana arrabsitan hin jedhin warra si jaalatu si jaalata warra si jaalatutti baay'ata. Komentii keellee ka arge jechuun kasi bira dhaabbatanillee sagalee sii ta'u warri si arrabsu yookiin nama muraasa saniif nama hedduun dhabin akkamiin nama tokkoof lamaaf nama 100 dhabda nama 3,000 20,000 ufin mufachiiftaa jechuudha. Waan akkanatti hin deebiin siin jedhan wallaa dhugaa siin jedhan. Sitti haara namnummaanuu kan si jaalatu kunu akkamitti nuti osoo jaalannee akkatti onnee diddiimtu jala darbinu nurra tartee warra nama isii arrabsu laalti. Nu kun itti mul'atu namni nama osoo isi nam tokko jaaladhee si jaalanna jennuun nurra taree nama baalagee halaalu yoo ta'e nama san deeggaruun hin dhiisaan unfollow godhee biraa deema because namni suni nama guddatu miti jee namni Oromoon tun nama laalti fagina kanarraa nama laalti si galee Oromoon nama madaalti kanaafuu ati cal jechuu qabda yoo ati garuu maana arrabsan jettee kaboochuu ta'e atis booda gabbuutee nama arrabsita jechuudha booda miira keessa seentee namni arraba hin feene namni maana arrabsa jiru booda nama arrabsuun isaatti safan qabu osoo hin beekin arraba keessa seente osoo hin beekin jechi badaan tokko si afaanii bee nama si jaalatuu fi nama si kabaju wajji afaan si buusa jechuudha dubbiin afaanii baate afaanitti nama hin deebitu lubbuuti si galee akkas jechuun miidiyaan kun waan xiqqishoo maqaan kee baduufis waan xiqqishoo maqaan kee toluufis waanuma xiqqaa barbaada namni keenya akkansi dura miidiyaa kana jirutti jechuudha. Unkwaan nuti waan hin jee miti waan ani hin jenne faa idiitii godhanii bar walitti tolchaniiti mana banatanii maakiin akkana itti jaayin nama hedduun irra dulchisiisan jechuudha. Ani hin jenne jee dubbadhu caluma jeetiin deema because namni
Facebook irraa dur na hordofuu ture. Akkas hin jenne waan beekuuf akkas hin goone waan beekaniif jalaa callite. Viidiyoo maakii dijaanii gaafa eeyyan gabbee deebisaan deebisu. የሚያቀኝ ያቀኛል የሚወደኝን ብቻ ሰው ነው የማየው። ነመ ጃለቱፍ ነመ ነከበጁ ቆፈላለ ሚዲያ ከነረቲ አቲስ አከስ ተው ቀብደ ኑላሉ ቀብዳ ኢሉላሉ ቀብዳ ወረ ኮመንቲ ረቁፍቱ ተኛ ሲወሊን ጅረጀው ቆፈላሉ ቀብዳቲ በዳም ሙይቲ ብሎኪ ማሪፍ ቶልፈሜ ቆፍቱ ኦፍራ አከ ብሎክ ጎቱ ፊ ሙይት ጎቱ ከዚ ጃለቱ ቆፈ ጀላይ ደምቴን ጉደተ ገሩ ነመ በዳ ቆፈ ይላልቴ እድገትሽ ያሳስባል። ከነ ሲንጀቹ በርባዳ ከነ ጫላ ዋንጀን ቆም ነው አበለቲ ዲያ Nama maagi yeroo isiin boottu maal taate mana keessaa sila rakkoo wallaa akkasii anatti aartee faa jedha mana kiyyan galchine waan inni nu dhibe jechuudha bilbilan kaasu sila mana keessa rakkoon jira maali jechuun sanillee yoo jiraate sirreessina ufiin taa'ee yaadaa bara si bira dhufnee nu nyaattee dhugdee raftee kasiin jennu dalagaa dhabneetii miti waan Oromoo taateef waan ijoollee yaangii taate miidhama qabdu miidhama faamilii qabduufi Oromoon an jala jiru kun